namoonni tokko tokko weellisa fayyisaan sirba dhiiseera jedhanii namoonni hedduun immoo ati jiruu baqaa keessatti namni biyya baqaa keessatti akka nama beekutu beeka. Kanaaf mee atiin sirba dhiifteerta moo dhiifte? Dhiiseen beeku. Jedhufi. Hayyee mee sirba dhiifne mee sirba asiin dura Oromoon dhaga'een beekne ka amma uummata dhageessuu barbaaddoo jiraate carraasii kenna. Ana kakko falmo ana shirar keessanan jedhu ana ofii shirar keessanii ana turiinna tokko fedhu ana diina shirar keessullee ana gari dagadeen ta'u ana haqa koof cincha ta'u ana ittiin buunan kana shirar keessallee ta'u goota meeqa dhabne siifi jagnatu siif wareegame nurraa bareeda maqaan kee dhiiga keenan katabame gadheen garaaf si gurgure goonni morma isaa si mor ilmaan ayyaatti walkaatii biyya baakoon bilisoomti kana fakkatabuuf jiran.